So waan jiru kana kanatu jira jedhiiti uummanni Oromoollee haa dhagayu uummata Oromootiif ibsi. Wanni isaan fidan wanni isaan si godhanillee hin jiru. Si galee biyya san keessa seeratu jira. Jechuun ana namni waan na godhullee hin jiru garuu ammootu waan silaa jiru marayyuu ani yoo yuutuubii roozaatis kiyyas ka hordoftan taate waan jiru mara achirratti illee ibsee ture. Yaa. Wanti ani baay'ee yookaan sodaadhee yookaan waan na jedhullee hin jiru. Garuu ammootu amma bakka haajaa wayii jiraallee beektee ati isheen irratti gootee jennaan mi'a achiin koottu naan jennaan dhufe malee bakka haajaa wayii jiraa xiqqoo baay'eellee haasa'uun natti hin tolu nama keessa jira waan taateef. Kana, kanaafuu yookaan galgala sa'aatii 2 akkasitti yoo olii dachaane wayyo. Okay, amma ulaalle maal jedhaa maal jedhaa turanii piraankidha. Roozaa wayiyyuu waan taate tokko hin jiru. Wanta akkasii akkasii irra namni haasayaa ture. Waa'ee sanirrallee dubbadhu. Waa'ee sanirraa osoo jechuun dhimmi kun dhimma piraankii ta'ee bareeda ture iyyuu garuu ammootu waan piraankii ittiin dalagantu jira waan piraankii ittiin hin dalagne jira namni maatii ofii jechuudha manguddoota gurguddoo san miidiyaa irra ol baasee boochisee piraankii ittiin dalagu hin jiru abbaa piraankii jedheef san jazaa isaa rabbummaan haa deebi'uufi akkuma abbaan sun jedhe rabbi haa godhu beekta. Yaa. Garuu ammootu nuti waan piraankii ittiin dalagnu dhabnee haadhaa fi abbaa isii miidiyaa irra ol baasnee boochisnee piraankii ittiin dalaguu hin barbaanne. Garuu ammootu wanti namni haasa'u waa baay'eedha beektaa komantii jalallee baay'ee jalallee deemee hin dubbisu. Garuu namoonni gari garii waa baay'ee haasa'uu turanii achi jalatti. Dhugaa. Hantuutaaf lubbuudha adurreef taphamu maal jedhanii abbaa taphatti jiruuf rabbi jazaa isaa haa kafaluufi nuti ammootuyyuu akkumatuu jette wanti tun lubbuu namaatii nuuf lubbuudha jechuudha ka fedhe waan fedhe haa jedhu. Yaa. Kanaafuuyyuu wantichi piraankii miti siin jechuu barbaadeeti an gabaabamatti. Dhageettanii jirtanii. Mucattii tana amma sa'aatii kana waan isiin keessa jirtu namni dhagaye waan takkallee warrarraallee waan dhufe takkallee hin jiru miti haga sa'aatii kana. Hin ture uma takka hin dhageenye garuu ani haga humna tiyyaatiin namni taa'aa jiru hin jiru hordofaatuma jirra jechuudha gara maraaniyyuu jechuudha. Okay, sa'aatii meeqatti deemta nama bira jira jettee baay'ee si haasofsiisuu hin barbaanne nama bira aga deemtutti. Nama galgala sa'aatii 2 akkas sa'aatii 2 kun akka akkas. Okay, nu asumarra jirraatee asirraan gallu waan taateef yeroo deebite kootu si barbaanna ishee. Shaayyee bakka shirna irratti godhaa yoo. No mucattumti sun tu si haa yaamtu yoo sa'a 2 irratti kottu ati. Shaayyee rakkoo hin qabu hin dhufa. Ishi saadha galatoon. Shaayyee galata irraa hafetillee. Alla bareeddu. Akkoon jaarsi mana ari ellee as jala dhuftee amma reefi tana. Kuni biraankidha. Kuni akkasii amma hoo maali ishee? Amma hoo maaliif? Waan biraa dhiisi gurbichuma ganamaa san naaf damarruma sheer godhi. No Gurbama no ganama isa illee maatii laa laa laa. dawwalee Inni illee inni illee egas addaan baafatee jira. Inni illee egas addaan baafatee dubbiin dhugaadha jedhee jira. Si galee isa dhiise rakkoo hin qabu. Inni illee addaan hin baafanne dura. Yaa obboleeyyan kiyya Akkas. warri biraanki biraanki birii isin haa godhu waan inshaallah bir urguma ganamaati ammallee biraanki jechuun Biraankiin uummanni kun yaa akkam rabbii jirti jedha. Biraankiin haadha bir abbaan jedhaa nama isin miidiyaa irratti ol baasteetiin aragee nama bir jedhaa boochistuun jirti. bir isin haa godhu waan biraanki jettan ganama ishii biraanki dhaa turtan ganama callisan ammallee biraanki ma deebitan isin mataan isin shakkalu mee mataa shakkalaa dur Waa'ee piraank dhiisaa mataa keessa shaqqalaa isin haa shaqqalu hin jedhu waan afaan keenya qabee isin abaaru. Maal jechuun arguma kana maatii subii kan uyyisiistan. Dee. Qoy Salaam qoy. alaikum. Lubbuu Haadha namaati firaa ka namni jettu biraankiin tunillee godhu. gadi bu'i. Eenno arsitti immoo eenno atillee deem suura isii irra kaayadhu. Namni suura isii irra kaayatte qofti mana kana seentan. Deema suura isii irra kaayadha. Tabarra hin jiru. Nama qabsootti Irra seennee kaa'adhaa. jirra sii galee. Baxaabbata ardii Qabsootti gara seennee jirra. nafsee namaati. Duubatti wanti nu deebisu hin jiru. Aga mucattii tana waan Garan. isii agarrutti wanti duubatti nu deebisu maafi maafi dhumatee jira. Wallaahi billaahi mee dhageeffadhaa. Ani isin himu toktookiin kiyya ka ammaa kun Ka amma ittiin seene kuni nama 200 hin qabu. Nama shanii qabaadhaa. Mee profaayilii masiirra godhadhaa warri toktookii namni martuu toktookii qabaatanii dhuftanii dhaggeeffataa jirtanii an fooloon qabu namni na dhaggeeffatu hin jedhina. Mee profaayilii masiirra godhadhaa addunyaa tana baxaxaxaa warrummaan dubartii dhiira dhiisaati. Dubbii micatii tanaa waa Dhiira argattu. dhiisaa maal Micatii tun gootan yookiin dhiira? duutu as Ka bahe yookiin jaalate jiru nutti as haa bahe. goruu ka hin jaalatin haa taa'u. Ana warra zala jirtaami nama Namni koomantii hin taane barreesse dhaggeeffadhu bilookiidhaan dabarsi. Muutii osoo hin dhaggeeffadhu taane muutii hin barbaadu bilookii godhi. Si galee? dhaggeeffadha. Bakka kana waas ni hima. Micattiin asiin dura maal jette? Bada jarana yuutuubii si duratti harkumaan deemi suuraa isii fudhattanii ergitanii mataa keenya hiittan taaftama waan qabu waan ni tuna wallaalchiftan. Suuraa micattii mucaa fudhattanii na ergitanii. Ani karaa yuutuubii si olaalu mataan keenya hiikkata mataa na hiittan. Dhaggeeffadhaa waa isin hima. Micattiin tun maal jette guyyaa garaan irraa bahee miidhamte kuftee miidhamte yeroo san. Aariin illee haa miidhamtu waan irra kufte isiif rabbi waliin beeka san keessa hin gallu maal jette haa obboleessa hangafaa dhabuu jette. Dubbii isii ma dura yuutuubii isii jala deemaa laala abe micattiin tuni warraallee hangafa. Takka kana qabadhaa. Namoonni yookiin faamilii isii, obboleeyyan isii, naannoo isii miidiyaa fayyadamuu dhabuu danda'anii, dandeettii miidiyaa dhabuu danda'anii, namoota baadiyaa ta'uu danda'anii. Fakkeenyaaf hundi keenya namoota baadiyaati. Fakkeenyaaf haati teenya tokkookii qabaatti. Abbaan keenya tokkookii beeka, obboleessi keenya kan guddaa yookiin abbaa maatii tokkookii beeka hin beeku. Uummanni ammallee silkii gurraatti qabatee deemutti jira. Irri guddaan namaa warri baadiyaa jechuudha. Isinii galee namni kun keessi isaa gad dhiphate isaaf beeka garuu warri dhageetta beeka garuu warri dhageetta micatii tanallee rabbumatu micatii tanallee hin qaanessina micatii tanallee hin saalfachiisina mee dhageetti haa argattu isinillee dhageetti ma argattee waan kana mee bakkaan nu haa geettu Mee isin duuba nafinaa hidhadhaa kaa isin warri shamara. Mee shamarri bichaa hidhadhaa kaa wallaahi dhiirri takka of duuba isin irraa hin deebitu. Dhiirri takkatti duuba isin irraa hin deebitu. Yoo garuu isin laaftani namni kamillee quba keessan hin qabu. Mucattii tana torbaan tokko osoo hin Warri gahin seeruu torbaan seenuu tokko ji'a barbaadan ji'a sadi teette. suuraa rooza irra kaayadha. Ji'a Mana sadi kana teette. ka seenu Mucattiin tun nama ji'a sadi teette. suura Ji'a rooza irra kaayate qofa. Ka biraa seenu. ta ji'a sadi ta ji'a sadi teette tuni Osoo isin irraa dubbattani warri shamaraa torbaan tokkotti yookiin jirtu isii baaftan yookiin duutu isii baaftan waan tokko fala tokkoon argattan torbaan takka osoo hin gahin. Guyyaa lama keessatti har'uma waa meeqni gabbaye. Har'uma micattiin tun ganama sa'aa meeqatti seente? Sa'aa meeqatti seente? Itoophiyaa sa'aa tokkoof akka seente. Ganama isin hima. Sa'aatiin kun amma meeqa hagatti sana waa baay'ee dhagaa oolte. Yookiin nu irraa ba'aa itti deebinee isin waa hedduu kan nu kan nu dhageenye hedduu amma isin dhageettee harkaa qabdi. Maaliif jennaan itti ba'aa irraa lixaa itti deemna. Nan fakkeenyaaf ganama biraa deemee itti deebi'a amma waan isin dhageette quban qabu waa hedduu dhageette jirti. Akkanuma waa hedduu kanaa olitti daragabbaa. Namni tokko namni hunduu biraankii jedhaa jira. Jarana warri hubattan warri argitan hin galinaa. Hin galinaa gadi ba'aa dubbadhaa. Gadi ba'aa irraa haasa'a. Wallaahi hin rafinaa. Ol ka'a lafa. Gizee hundi shamara ka qalamtu shamara, ta darbamtu shamara, ta ulfoofte kara haftu shamara, rakkuma shamaraa cinqaa shamaraa malee cinqaa biraan argani. Gadi ba'aa falmadhaa yoo gadi baatanii falmattan sababa isiitiin lubbuu nama meeqaa baraarta. Sababa micattii tanaatiin nama meeqatu of eeggata. Isin gala micattiin tun wallaahi akka malee hin taane osoo akka dhalaa takkiini gadi baatee akka barbaade taate isinis illee hin garramu. Dhugaa rabbi micattii adaba qabeetti nama hin tunne kolfa isii malee Yoo bultii tanallee namni bultii tana anqooqqa'ee akka ottee cabdu moo fayyaa qabdi jedhanii ottee anqooqqa'anii bitatanii osoo namaa tolte hiree ofii namni martuu akkasii anqooqqa'aa anqooqqa'aa itti dhaqa. Hiree kanallee akka nama tokkoo fiiddee ittiin tarre gara halaalaatiin kara rabbiin jaalatuun haadha ofii irraa abbaa ofii irraa ardaa ofii irraa kabajaan fuudhan. Har'a immoo kabajaan fuudhanii akkana godhan. Abbaa akkana godhe rabbii tokkochatu beeka. Ammallee rabbii tokkocha beeka. Rabbiin kunillee nama tokko rakkisee nama tokko rakkoo baasee onnee dhuun irratti ittiin nama laaluuf kanaafuu isin dhageettanii jalaa hin cadhisinaa isin jalaa dubbatadhaa isin jalaa ka'a micattii tana wayiin hin geettanii hin cadhisinaa wallaahi hin cadhisinaa dubbadhaa micattii tanarraa kutaan 11 hundisii mataa mataan gadi bahi micattii tanarraa dubbadhu mati tukaleessa ani baalee hojjedhe ani baalee Thank you. bichaa na dhageeffadhaan jenne ani baale bichaa waan irraa baradhaan jenne wallaa hunda keessanuu qimamii mana madaamiti yaa isin jaaladha waan kanarraa of eegaa kana barbaadan kana jette Mee hundi keessanuu gadi yaa irraa dubbadha. YouTube bichaa itti nu guddifatina. YouTube homaa faayidaa qabu. Koota tokko irraa dubbadha. Namni YouTube jalaa Kulanii TikTok koottu mee si dhageettii qaba. barbaada koottu koottu. Kulanii. Namni seenuu barbaadan suuraa isii irra kaayadhaa isiniin jedhe gastiin ergatina deema. Waa'ee booniyyee irra itti Iluufaa irratti dubbatanii. illee dhageeffadha. Iluufadha. Iluufaa irratti illee sheer gurguddoo qabdu irratti illee sheer godha. Jarana warri hundi keessanuu sheer sheer godha. Nama lama, nama sadii, nama afur sheer godha. Hundi keessan. Kompiliinkii godhaa in deema nama bira amma nama bira hin deema. Uummanni sasseentan hin fiiginaa. Hoo dalagaa irra illee jiraattan hin fiiginaa gurra sammaa kaachaa dhageeffadhaa.